Haya. أعوذ بالله من الشيطان. نعم، آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. تفسير سورة التغابن. التغابن، سورة والدقينسا إسلامي بك كافرة قبتي، كافر أمو بك سلا إسلامي عذاب كيسا جانتا چيو فدتي تغابن جدن بك سن قبتا بك إسا fidee ufii kaafirtichi azaaba se geessee ta ufiitii bakka kaafirtichi duraan qabu osoo islaamaa ta'e achi qabataa. Suuratu Tagaabun Makka yookaan Madiina jedhama, madaniyyaa. Aayaan isii guyyaan hadhaa guyyaa jahaffaa jiini torbaffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lama darsii waaree itti deemtu. Ayaan isii ayaa 18 jechoodha. Jechi isii jechoodha 241 jechoodha. Qubeen isii ammoo qubee 1070 jedhe. Qubee 1070 jedhe. Ba'aan isii bani aadami. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam, aya. يسبح لله. Yusabbihnu qulqulleessa lillaahi allaa kana jedhe. Yusabbihu lillaahi ما maa في السماوات وما في الأرض. Wanni samaawwan keessa jiru, wanni dachii keessa jiru rabbii kana qulqulleessa. له الملك وله الحمد. Lahu isaaf ta'a mulku mootummaan hundinuu, walahu alhamdu faaruun hundinuu tame isaati. وهو على كل شيء قدير. وهو allahan alaa kulli shay'in qadiir, waa hunda irrattuu danda'a. هو الذي خلقكم. Huwa allaha alladii khalaqakum ka isin uume jedhe. Allahan kun ka isin uume. فمنكم كافر. Faminkum isin irraa kaafirun kaafira jira jedhe, nama kafaru jira. Ayyi ummata adam kan irraa nama kaafiratu jira. ومنكم مؤمن. Isin irraallee mu'mintoota jira. Waqaliilun min ibaadiya shakuuri, mu'mintoonni ammoo ni xiqqaata. Naam. والله بما تعملون بصير. والله allahan bimaa ta'maluuna waan isin daladdan basiiru arga, argaadha waan isin daladdanii. خلق السماوات والأرض بالحق. Kalaqani uume assamaawaati samawwan torba wal arda dachiillee ni uume jedhe allahan kun. بالحق. Haqumaan, haqatti saahiboo haalate, taphaaf hin uumne beeka. وصوركم. Ka isin karoorse jedhe rabbiin kun. Wasawwarakum ka isin karoorse, suuraa keessan la suuraa akkatti nu tolche ilaala, funyaan keen, ija keen, afaan keen, miila keen, harka keen, ayyee. فأحسن صوركم. Ka isin tolche jedhe, karoora keessan, suuraa keessan ka isin tolche. Mee akkatti nu tolche rabbii kan, ayyee. وإليه المصير. وإليه قم مرة اللهاتي مسير، deebisaan keessan illee gamu allaati. Ayyee, وإليه jechuun gamuma isaati jechuudha, masir deebisaanii gamuma isaati. يعلم ما في السماوات والأرض. يعلم ni beeka ما في السماوات waan samawwan torba keessa jiru, ما في الأرض waan dachii keessa jirullee ni beekaa jee allahan. ويعلم ما تسرون. Waan isin dhossitanillee, waan garaa keessan yaaddanillee rabbiin ni beekaa jee. وما تعلنون. Waan isin mul'istanillee allahan ni beeka, waan isin mul'istanillee ni beeka jechoodha. Allahan ni beeka, waan isin mul'istanillee ni beeka. والله عليم بذات الصدور. والله عليم، الله الله عليم بذات الصدور، saahima qomoowwan keessaa waan qooma keessa jirullee ni beekaa jee rabbiin. Qooma teenna tana keessa waan qooma isaa kee qooma keessa jirullee allahan ni beekaa jee. ألم يأتكم. Sa isinitti hin dhufne yaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Lam ya'tikum isinitti hin dhufne jedha. نبأ الذين كفروا. Oduuwwan warra kafaree isinitti hin dhufne? Sa isinitti hin dhufne oduu warra kafaree? Dhufeera jechuun. من قبل. Armaan duratti sa oduu warra kafaree waan warra armaan duraa isinitti hin dhufne? Dhufteetti jechuudha. فذاقوا. فذاقوا kadhadhaman jechuudha, فذاقوا jechuudha. وبال أمرهم. Qixaaxa dilii isaanii jechuudha, qixaaxa dilii isaanii kadhadhamanii, azaaba dilii isaanii. وبال. Wabaala ixaa azaaba. وبال أمرهم. Wabaala jechuun qixaaxa amrihim dalagaa isaanii, qixaaxa badii isaanii jechuudha, azaaba badii isaanii. ولهم عذاب أليم. ولهم isaaniif taadha adaabun aliimu, azaabni laalessaan isaaniif taadha yaa Rabbiin. ذلك بأنه. Sun wanni akkas ta'e bi'annahu, zaalika bi'annahum. بأنه كانت تأتيهم. بأنه شأن كانت تأتيهم, sabab isaanii dhuftu ta'ee jedhe. بأنه شأن كانت تأتيهم, ka isaanii dhuftu ta'ee. رسلهم بالبينات. رسلهم ergooleen بالبينات waa addaan namaa baasuun sababa isaan dhuftu ta'ee. رسلهم. Ergooleen isaanii بالبينات. Waa addaan namaa baasuun. فقالوا. فقالوا ni jedhanii, sababa isaan ka jedhan ta'anii fi. أبشر يهدوننا. أبشر namatu nama akka أبشر يهدوننا, namatu nu qajeelchaa jedhan, maleekaa fedhanii sila أبشر sa ilma namaattu يهدوننا. Nu qajeelchaa jedhan ayyee. فكفروا. Ni kafarani. وتولوا. Garagalan jechoodha, imaana irraa garagalanii, وتولوا jechoodha, garagalanii. واستغنى الله. واستغنى الله, الله ni duroomee jedhe. والله غني حميد. واستغنى الله، واستغنى الله. واستغنى الله. Damma. نمو. Haa, adumma Allah isaa irraa duroomee jedhe, Allah irraa dureesse nama garagalellee jechuudha aya. والله والله jechuun والله والله jechuun. والله غني حميد. Dureessa jechuun Rabbi warratti kafan irraa, حميد faarfamallee. زعم الذين كفروا. زعم ni jedhan الذين كفروا, warri kafaran ni jedhan. Kijiba za'amaan tun irra hedduu kijiba irra dubbatamti. أن لن يبعثوا. Allahaan hin kaasu jedhan. قل بلى وربي. قل lakki بلى وربي, Rabbii kiyya kakadhe. لتبعثن. والله لتبعثن, ni kaafamtan, والله لتبعثن, والله ni kaafamtani. ثم لتنبؤن. ثم eeganaa لتنبؤن, ni odeeffamtanii waan daladdanii, wallahi kaafamtanii ni odeeffamtanii. بما عملتم. Waan ka daladdan taatanii ni odeeffamtanii نعم. وذلك على الله يسير. وذلك sun kasin baan على الله الله irra يسير, laaftu kaasee Rabbiin odeessuun نعم. فآمنوا بالله. فآمنوا jedhe, Rabbitti amanaa jedhe. ورسوله. Ergaa isaatitti illee amanaa. والنور الذي أنزلنا. والنور, qur'aana kanatti illee amanaa, nuura jedhe qur'aanni kun beeku. والنور الذي أنزلنا, ifa buufne kanatti illee amanaa, qur'aana kana jedhe Rabbiin. Namni qur'aana harkaa qabu silaa hal dukkanni isa dukkanallee keessallee ifuma jechuun. والنور الذي أنزلنا, ifa buufne qur'aana kanatti amanaa jedhe Rabbiin. والله بما تعملون خبير. والله allahan بما تعملون, waan isin daladdan, خبير, beekaadha. يوم يجمعكم. اذكر يا محمد يوم يجمعكم, guyyaa wali isin qabu jedhe. ليوم الجمع. في يوم الجمع, guyyaa wali qabaminsaa, guyyaa qiyaamaa guyyaa wali qabaman jedhe, guyyaa ليوم الجمع jechuudha. في يوم الجمع, guyyaa qiyaamaa keessatti. ليوم الجمع, في يوم الجمع, guyyaa wali qabaminsaa san jedhe, wali qaba. Warra duraatiin warra boodaallee. ذلك يوم التغابن. Zaali sun yoomu tagaabun, guyyaa dagiinsaati jedhe, guyyaa daguu mudhifatan, guyyaa bakka kaafira islaamni qabatee teessoo mana isaanii. Kaafirri utuu amananii silaa bee mana jannata keessaa qaba, warri kaafiraallee guyyaa dagiinsaa jechuun naam. ومن يؤمن بالله Namni Rabbitti amane ويعمل صالحا namni gaarii dalage يكفر عنه سيئاته يكفر عنه isa irraa haqamaa sayyaati hamtuun isaa يكفر irraa haqamaa sayyaati hamtuun isaa irraa haqamaa يكفر عنه irraa haqamaa سيئاته hamtuun isaa ويدخله ni seensifama جنات تجري jannatin jannata ooruu seensifama tajrii kayaatu seensifama tajrii من taatiha تحتها annahaar min taati jala isaa annahaaru laggeen jechuudha. خالدين فيها أبدا Khaalidiin achi keessa waaroo ta'an abadan jechuun zabana as garagalaa ta'e zalaalamii jechuudha. ذلك الفوز العظيم ذلك العظيم sun fawzul aziim milkii guddo sun. والذين كفروا والذين كفروا ور كفرا جاء رب سبحانه وتعالى eega warra amaneeti warra kafaretti as والذين كفروا warroonni kafaranii وكذبوا بآياتنا وكذبوا warri kijibsiisan jechuudha بآياتنا aayatoota keenna warri kijibsiisanii أولئك أصحاب النار أولئك ormi sun أصحاب النار warra ibiddaati jedhe saahibban ibiddaati jedhe orri sun خالدين فيها خالدين فيها achi keessa waaranii jedhe achi keessa وبئس المصير وبئس waa fokkate waa hammate masiir deebisaan isaanii ibidda ta'uun deebisaan isaanii ibidda ta'uun waa fokkate jechuudha waa hammaate jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naam. ما أصاب من مصيبة ما أصاب waa hin tunne tuqee hoo jechuun ما أصاب waa hin tunne من مصيبة tuttuun takkallee tuqee hoo hin tunne tuqee hoo jedhe إلا بإذن الله waa hin tunne tuqee hoo إلا بإذن الله hayyama Rabbiitiin malee hayyama Rabbiitiin malee waa hin tunne jedhe. ومن يؤمن بالله Namni Rabbitti amane يهد قلبه يهد ni qajeelcha قلبه qalbii isaa qajeelchaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama Rabbitti amane qalbii isaa qajeelcha. والله بكل شيء عليم والله Allahan بكل شيء cufa wayituu عليم beeka. Allahan ni beeka. وأطيعوا الله Allaha kana tole jedha. وأطيعوا الرسول Rasuulallee tole jedha. فإن توليتم Yoo diddanii garagaltan ammoo فإنما على رسولنا البلاغ المبين فإنما على رسولنا ergaa keenya irratti ka ta'e barri فإنما على رسولنا البلاغ geessiitima qofa بلاغ المبين geessiitiifa baheetu irra jira malee ergaa keenya irra humaan jiranii. الله لا إله إلا هو الله gabbaramaan لا إله ka haqaan gabbaramaan hin jirre إلا هو isa malee. Ayyee. وعلى الله وعلى الله الله irratti فليتوكل المؤمنون فليتوكل haa irkatu المؤمنون mu'mintoonni. يا أيها الذين آمنوا Yaa warra Rabbitti amantan إن من أزواجكم إن من أزواجكم beerran teessan dubartiin teessan Rabbiin nuu hime وأولادكم ilmaan keessan عدوا لكم aduwwii keessan jedhe laal jaartima tiyyaa kiyyaa wal dhudhungataa wal oofan kan argatanii إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم irraa baqadhaa jedhe Rabbiin irraa baqadhaa dhiiroo gattanii biraan baqatinaa meetta of eegaa jechuu malee biruma taa'aa gara isaan hamtuu isin ajajje dhiisaa jechuu malee baqadhaa jennaan amma garii akka biraa kutee baduuf ta'u jira beekaa irraa baqadhaa jechuun ajaja isaan waan hamtuu si qajeelchan jalan deemin jechuu malee ati baqadhuu biraa deemii miti. Irraa baqadhaa jechuun yoo si hamtuu si qajeelchite eeggadhu malee biraa baqadhu jennaan konfo'oonnaa gootee lafa hin gatin naam. Naam. وإن تعفوا. Yoo irra dabartaniif, yoo isin miitellee irra dabartaniif jedhe, yoo ilmaan teessi وإن تعفوا, yoo irra dabartaniif. وتصفحوا. Yoo irraa garagaltan, akka waan waa isin si waa sin goone gara qabattee guyyaa kana akkana jechuu tuntan. وتغفروا. Yoo araaramtaniif, aduu jennaan namni biraa dheessuuf baqatuuf ta'ullee jira yoo ta'u, naam. فإن الله غفور رحيم. فإن الله الله غفور أرارم رحيم رحمة قدا. Jarri aduwwii beek tarabbi laaffisee fi gargar tak takkee malee aduwwan lakum. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Laal, إنما أموالكم, horoowwan keessaniif wanni isin walii qabdanii teettan, إنما أموالكم وأولادكم, ilmaan keessan, فتنة, mokkora, mokkora ajaa'ibaati beek. Isuma qara arja'aa dhodhoomsiti. Yoo qara arjaallee ta'e ilmoon dhalte jennaan bakila ta'a, yoo qara jagna ta'e illee sodaataa ta'a. Fitina as dhufuu sodaatta. Karaa kana deemtee taajira taanaan way wutun ajjeesa, mobaayilii kiisii na fudhatanii, fitina. والله عنده أجر Yoo isaa عظيم. Irra obsitee waan kana hunda bira godhu, والله عنده أجر عظيم. Yoo diin irra guddistee karaa keeydii kennattee, rabbi biratti ammoo galata guddaa je. Obsitee fitinaa tana keessa obsitee jennaan biraa hin baqattu beeku, keessuma obsitee isaan hayyisteetum haya. Yoo fitina jedhanii biraa baqatan, nu eessaa argamnee jira? Haadhuma abbaarraa argamnee mi uduu haadhini abbaan keenya wal baqatanii nu argamuu dhabne, argamnee qaraanaa sila kana jechuun, naam. والله عنده والله الله kan عنده isa biratti haadha أجر عظيم. Mindaan guddaan laa isaan tajaajilteetuma mokkora isaanii bira kutteetuma waliin jiraattee jennaan mindaa guddaa rabbi biraa qabda, ajiri qabdaa beek. Maatima kan kee akkas cinqufa birallee teettee jennaan mindaa guddaa qabda biraa baqatuura, naam. فاتقوا الله. فاتقوا الله, rabbi sodaadha. ما استطعتم. Hamma dandeettii teessaniitiin rabbi sodaadha. Akkuma humna teessaniitiin yoo dhaabattee salaatuu dadhabde teettee salaatte, naam. واسمعوا. Dhagahaa. وأطيعوا. Tole jedhaa rabbii kana dhaga. وأنفقوا. Kennadhaa jedhan mallee, وأنفقوا. خيرا لأنفسكم. وأنفقوا خيرا, irra caaltu, لأنفسكم, lubbuu teessanii kennatuun sun khayri isinii caalaa aya. ومن يوق شح نفسه. ومن يوق, inni tisse, شح, dhodhumma, نفسه, namni dhodhumma lubbuu isaa irraa tisse jedhe. Lubbuun tun وأحضرت النفس الشح, lubbuun tun bakilaa beek, bakilummaa lubbuu irraa namni uf tisse. فأولئك هم المفلحون. Ormi sun milkaa'e jedhe. Laal, lubbuun tun bakilummaa dhodhummaan nama ajaje qorqodummaat, naam. إن تقرضوا الله. إن تقرضوا الله, yoo rabbii liqeessitan jaa rabbiin kenna dacha asii deebi. إن تقرضوا الله, yoo allaha kanaa liqeessitan قرضا حسنا. Liqii gaarii taate, ta haraamaatii miti, ta halaalaa, ta qalbii tee saafiin kennitu qulqulluun. يضاعفه لكم. يضاعفه, dachaa godhaa jeesan, لكم isinin, akka godhaa irraa ga dachaa 700 achi ol godhaa jedhe. وعليكم السلام ورحمة الله. Dachaa isinii godhaa jedhe. ما نقصت الصدقة في ماله, waan hin fidne jedhe. ويغفر لكم. Isinii araaramaa jedhe. والله شكور حليم. والله والله شكور, mu'mintoota galatoonfata rabbiin, حليم, obsalle. Mu'mintoota yoo waa kenna rabbiin ni galatoonfata, naam. عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب, beekaa waan ijjee irraa fagaattee, beekaa waan dhokataate jee allahan, والشهادة, waan mul'ataa ta'e, waan asii ta'e illee beeka allahan, subhaanallah, naam. العزيز الحكيم. العزيز, jabaa kadha ta'e, الحكيم, ogeessa waa hunda bakka isiin maltu kakaa'uka ta'e.